Eessa geeffatte? Maal eessa geeffatte? Haati. Wallah takka yaabdi. Eessa Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftaa fi kabajamtoota keenya daddabnee jirra mafarraa gatteenye jechuudha. Biraankii lamaatu isin dabree yoo nagarree warra nagarree biraankii san jala seenaa isin dabrin waan ajaa'ibaatutu isin dabre jechuudha. Faaya waa hedduutu keessatti arkee waan nin arka jedhee yaannin arke irra waa hedduun baradhee barnoota hedduutu irraa fudhadhe irra faaya takkitti irraa akka nama mana barnoota sadi qaree hulaa sadi qareetti arraa isii hulaa afur naa guutte jechuudha. Dhiifama. Faayoo tanaan lama nutti egaa faayoo tana sirriitti adda nu baasaa wayi. Faayoon ni beekamti bare ani hin barbaadu. Akkasii faayoon ni beekamti waan jaanii osoo haasoo kiyyatti hin dabarree salaamtaa isin gaafatan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaameraa kuffisuu deemtaa saayiba kiyya. La faayoo sadaffaa otoo deema. Wayi Maal? Maraattuu biraan nu dabaluu deemtaa taanuu biraa Fayya darbii. faammaan. Maal kaasna faafaa. Gatteenyee biraa hin nyaannee yaalan. Akka guyyaan beektu. Ati nyaachuu maal dhufte? Biraankii kana hafraa. Siif hafte haati. La bira bira afaatu biraankii na birati beekta. Khalas amma ni murree. Jaarsa kee fudhattee deemtani maal Yaani biraankii sirra dalagadhaa itti dalagatte jeetiin gammadee bara yaa'u. Aywa dalagadde bar maashaallah foon meeqaan halaalamte. Rabbi si haraacha jiniin gammadaa. Bis daawwattoota keenya nuffaan tura amma keeka murannee kannaas kannaa kiyyaas fudhadhe jechuudha. Kannaa tana amata meeqan eegu jira amata meeqa amata meeqa arra alhamdulillah na dhuftee jirti. Laafisee hayaata dhaabee achi kaasuu xiqqoo illee kaasuu gisee hundaa hundaa asirra. Kan namni sirraa illee bakka bu'u hin jiru. Ee bar bar Dadhabdee namni si jiru bakka keessa jira sa? Hin jiru yaa bosumaan na arge. Akkasii? Gisee hundaa'u namni hundinuu as dura dhaabbatee lallabaa oolu suma. Namni biraa kan dhaabbatee bakka siidhaa kana irraa bu'ee geessus hin jiru. Sagaleen qabnu nurra laatinaa gaa. Saniifuu isii Sagaleen sagalee. teenya mana du'aa faa taate dheeneetu ittiin boonyaati. Hin taatu. Haati haati sun rakkoon qabu sagaleen murteessitu bara. Saniifuu isaan dhaabbata akka kanna nama. Ayiwa asin nama qofa. Asiin dhufu. Ayiwa. Hayo Isin dhiifama. lamaanii walii kan nu deema. Eh? Isin lamaanii walii kan nu deema. La namaatu nu kan nu deema. Eenyu? Naafi isii nama nu deema bakka tanaa eegaa toshe. Hadiyaa isinii kan nu Eh, yaadu. Isaan lamaaniif namni kennaa qopheessee kennaa kan nama fidan ture ishii guddaa beektu. Deebitee rifatin nama biraa kan nuuf deema. Nama biraa kan nuuf deema. Hayaatii asiin kojjaaniin ayyee baarisi qaba adiidhaan numaan deema. Akkasii hayaatti eenyu gaa. Madara keenya nu egaa ammaan tana bakka ta'e kiyyoo buunee yoo feeneeti. Aywa sika. Sika sika. Garuu hadaraa jarjarin ayyee. Huma? Halas. Samii jechi hundi kan nagee. Akkas egaa kennaa tana hayaatii fi afantiidhaaf nama qopheesse egaa walumaan laallaa. Inni barta. Nama gartee kennaa tana qopheesseef kanaa ni barra jechuudha. Kaa nuun nana dhibee jiraa baranu. Nutis kan waliin barru ta'a immoo. Hayi. Kannaan tun kannaa Abba abba dura gisee kannaa geggeessine booda akkasitti walumaan nu warra. Isin maan tun kaa jechuun kennaa faayoo ati as beekni hayaata as kootti jirtan akkamii. Amma dhaabbadhu kaasee jarjariin. Wayi lakki akkasii miti. Bar qilessa galfamuu yoo saniifuu Wayi. sanas Isin nama dhiba haa dubbii deessitan. Siin amanaa ni beekta akkaan jaartii baattaa jechaan siin amanaa bas. Amma kana amanamne kana kaadha laal. Wayi. Siin faana hin amanamtu. Dhuguma sanitti. Numaa bakka faayoo buutee dhaabbachuu. Nama isin kan deema. Namatu isin kan nu Ati nyuutiin haa walumaan agarraami. Inni maal keetii isin maal isaati? Yaani wanni isin kan nu Kaambiru saalaati. La la badu akkasii yaani gosa ganda tokko ittiin gallaan jenne barama. Biyyaaf. Faayo. Biyya takka ni beektaan Oromoo Oromiyaa Oromoo waan taaneef Oromoodha. An dubbiin tola akkasii kee jirti numaa. Dhaabbadhu. Oromoo Maal isaati? hundi Oromoodha. Ati fakkeenyaaf yoo inni dhufee hannaa sii kanne inni hin oolu jechuudha inni. Wayi. Obbolummaa sii kanna. Kannaa si kan nu deema. Isaa si kan nu deema. Mee ati harka kana irra dhaabbadhu osoo jiisu. safaarti suuta jira. Kannaa tana. Lakkii boo dubbii tanaan nama dhibaa faayoo atichi ati faayoo as kootu hayaata atichi kootu mee kennaa walii kennina. Maali kitaabni kanaa kun nama dhagaamaa waan ana dhiiraa kanattu dhagaamaa. Lallatti jarjara kana. Lakki jarjara kana dhiisiti. Suuta jaanii suuta jaanii qoree namni itti jaanii. Waraanayaani baraa baraa. Hayaatu laazima. Waan kana ijaattiin seene. Waan akkasitti jenna. Ati namni isa kana qabee as namitti fayyadha. Maa kan hunda natti dalee ijaatti si namitti fayyadha. Yoo faayo kannaan tun ni beekta. Obbolummaa irratti Haaya nagaa walii jira. kan naamee. Obbolummaa Akka jaalalaatii mi. Obbolummaa akkanaa dalagaa. Obbolummaan jaartiitti deemne. Faayo. Inni kan nuuf hin hubanne ati hin jarjarin inni kan nuuf hin hubanne nama kan nuuf nama kan nuuf adda baafadhu dura. Nuti tokko jechuu beeka. Akkas jennaan kanas dhumattee barbaada. Wajji ciisuus ni jaamti, wajji jiraachuu ni jaamti, wal fuudhuu ni jaamti. Maaliif akkana Yaa gammara bishaan dhugee laafuma. Kennaan matara kee gubbatti walii kennamtu aan kennuma akkanaatu dhageenya kaasitu waan biraa keessaa qabdi dubbii. Warri isiniif hin taane gabbaa. Dubbii biraa keessaa qabdi dubbiin tun. Amma sanii isiintu waan madaalamtee kan namuuf deemtu beekee dura jira. Beekaa maali kanumatti hin lolin amee Lakki kaaboo duba sanii Kennaan tun maal- kennaan bara akkaataa qabditi. Tajaartiin akkilee mi'aati ati as koo korfooti jedhamee. Lakki beekamtii isiin harkattee waan kana kan naaf harkattee beektee dura isin. Isiin maalirra? Beekamtii harkattee qabdi qabla ishiitti harkattee. Yuutuubaan beekamtee warra yuutuubaa kanaaf beekamtii siin kanaaf Inni si tuqa haayoo. Akkana faaya. Faaya dhuga waan jiru. Kana gaafadhu faaya. Laala namni Namni itti baay'eetti beekamtii kanu. Dhageenya. Waa'ee haasawaa namaa nama dhageenye dhageenye dhaggeeffatu duraati. Narraa dhageessaa Ani mi? dhaga'u kana gurraan jalqabe. Namni Dhagee nama waan akkanaa gammachuufis hin dhageen. waa kannaa namaa ni kannaa. Namni yoo neefi gartee waan nama gammachiisuufis waa kannaa namaa ni kannaa. Ha? Amma isiin laal. Daqiiqa kanatti mana Mee fahamsiisi. Cal jaamee faaya teenya. Hafraa tana nama naa qopheesse namni sunis kan naa kam deema saniifuu biyya tana qilleensatti galasuu deemu si gala amma kaamera dhaamaadha tamaam ni dhaamse maaliif akka walii galuuf akka nama duratti akkanatti yaa'een akka nama duratti hin baane. Booduu arrabsan boodumaan nuun jaan yuutuuboorri wal nyaatan wal liqeessa wal qubsan nuun jaan. Barsiifti jettan hunda nuti akkana jetteen. Biyyi takka Oromoo Oromoon takkaa miti. Ani beeku barnaa galchuun faraani beekta. Hayyee Oromoo Oromoo takkaa miti. Tak. Khalaas malakuta takka jenne akkana kan hundi keenyaa'u. Akkana hundi. Akkana. Akkana re. Khalaas hayyee. Kaamera ishin nama kaamera. Shidadda shidadda. Hin dubbatu. Annu barmaan maal laalaa. Hin jarjarin Hin jarjarin. Namni waan kana gartee hin jarjarin. Ati sitti hin jarjarin. Hin jarjarin bara Ee bara bara ne gara atoo atoo bara tiya naaf isee qoy booda kaamera finne booda amma ni shida kaamera Shidadda shidadda. hin dubbattu. Ate mundi. خلاص سايلنت وجي 1 2 ديموس akkasuma laal akkasuma laal ايوه إيه nurraan balleessin namni nurraa haasawaa maal nu jaan namni Hayyee mee kaakannaa namni kan sana خلاص isbaa. كاميرا شدي Ati calqiitu malaan. ايوه usa usa amma kas kaamera shinna usa kaamera shinna Ammas akkana xiqqoo kana deebi xiqqoo. ايوه Adiidha kaa dhaabbadhee maal hin godhe. خلاص هي هيا هذا بتدابر Bar meeshaa kana jiisuu deemta xiqqoo kana deebi. Jiisa meeshaa. Awwa. Hawa isin suuta nurraa tasgabbaa'aadhaati. Mee yoo bitaa kannaa isin ammaa tana geessinaati شدي waan كاميرا geessinu. درو Kaameraa shideetiin jira. Sideemi. خلاص هي Khalaas. Eenyu harkaa mee kana san bitaa? أركنا بعمل إيه بنا خاي Hamilee hamilee hamilee. Jalatti hamilee kanaaf. Maashaallah maashaallah maashaallah. Hamilee hamilee. Hamilee naa haasa. Kanaaf hamilee ni geessu. As deebisa as deebisa. Siibmoo. Namaan Amma dhaabaa kaashin hamilee godha amma kana. Hamilee kaa. Daawwachuun hamilee. Faaya hamilee godhu jirta. Khalaas deebisa. كاميرا دابسنا Siif kan nu jira. أسخن كاميرا خلاص Harka maaliif hin taane sanii kan nu jirtaa bar. Namni Haa hubadhu haa hubadhu. Hubadhu haa. Akkana kan naltii. Hubatte Kana kaakee kana deemtu ibsaan godha. كاميرا خلاص Ibsaan si Hin godhami. dhaamsaa waan kana. دابسنا جبتها Maaliif hin dhaamsoo? أما دابس خلاص هي Hin dhaamsaa ani suma. Faaya. Ati kana booda hanga mataa baranii soobaa sanii eeggata. Ati bilis Haayisanii miti haa duba. Isin tun obboleettii yaa miti obboleettii gubbatti ishee guddaa kana osoo Mee usaa usaa ani ibsaa fi usiidha isiidha. Mee ibsaa. Mee dhaabadhu kan naatu taa'ee akka taa'ee Hayaat wanni kan namuuf deemtuuf hin jarjarin asiima. Isin galata qabdi. Tamam. Amaaniti. Nabi Raayis galata guddaa qabdi. Oromoo biraayis galata qabdi. Nu hunda kana biraa galata qabdi. Galata kanaafin isii galateeffachuudhaaf kan naatana kan nuuf deema. Tamam. Akkasi dubbii jira addumta haa. Amma akkasitti deemtani. Akka waan biraatti fudhannee cufiin si adda baase hin jarjarin jechuudha. Ana mallee dubbiin tun naa galaan jirtu. Akkamittiin isin dubbiin tun naa galaan jirtu malee. Hayaa gurri maal na dhageessa? Naafi isiin waan kanneen tana laal gahee isiin hubatte waan isiin naa goote isii galateeffachuudhaaf kan nuuf deema. Sanis takka takkatti Kana takka akkanaa tanaa hona garree takkanaafuu hin Mee maan caccabsi naa siima waan waan cabaati waan cabaati mee Wanni raafuu. lolchiisin ayaa. Mee raafuu ba. Isaa itti wal lalu. Ni caba ni caba ni caba waan cabaati. Waan kana takkaatu na garree. Humnaa si qabu. Yuutuubara waan ta'eef. Ayyoo. Dhageessemi. Kannaan isiidhaa kanname kun kannaa beekamtii isiidhaa kanname malee kannaa waan biraatti hin fudhatini ammaas humnaan qabuun ta'u ni waan cabaati. Ni ilaala. Mee hayaata akkana godhi mee. Kennaan kun kan yuutuubii namaa kan isa. Laa yuutuubii miti. Hashee. Yuutuubii namaa. Ummani mee kanas qabi. Ta'i waan takkaatu warri yuutuubii habaluu takkaatu waan akkana kan furanne. Faayo kana kun oolaa kana kan inni jedhu. Seefaanuu akkana kana fudhatan kaashini maal kun oolaa. Akkana kana fudhatan seefaanuu. Maal keessa jira? Isa kana keessa immoo daawwitiidhaa fi daabundaa keessa jira. Daaba warqii keessa. Warqii. Hayaa. Taati. Seefaa biratti hin dilakkiraa kana harka laan. Galatoom. Jaarsi kenninnee fi barnaa. Ani Jala bameette. Dhaabbadhu. Isa si hannani. Isa si hannani. Laa isaatu bitee naa fide. Biteeti. Maal qabu? Amma reetuu hamaatiin jechuutti jirtu waan nagatti isa fa'a. Duuba ta'e waan fidee baroo qabaa. Eessa. Galatoonfachuu fidee biyya. Galatoomsa. Ati isa fidee. Nagatti isa fa'a. Edda fidoo asii keessa jira qabudha. Qabu bara. Ati maaf jiru waan? An barin laagaa asitti asitti hin barin. Hayyee booda. Ijaanus duraa gurguru mana kun. Dhageessaa. Galatoom. Amma isiinis yooniif waan kana garte si harka cabsiti bilaashitti. Kanaa jira bilaashin godhi loosu maal. Hayyee ta'a mushkila niin jabeessa. Jabeeffama. Ati garuu waan dhaabbattee naa bitteef maali? Wanni dhaabbadhee bitee si biteemu. Wanni irra dhaabbadhee si biteef atiitu waan hedduu naaf goote waan guddaa naaf goote waan an gartee yaadee hin beekne waan an naaf goote jee hin shakkine san guddaa waan naaf gooteefin galata na biraa qabdaa fi si galatoonfachuudhaaf si godhe kannaa kana bitee si kanne saniifuu akka gartee hawaasni kunis dhagee hubatee waan kana si galatoonfachuudhaaf si kanne kana beekanii fi hawaasa duratti wanti godhe aboo haasawaa kiyya dura haasaatti muriin qaba. Jini qabadhu. Jaarsa jaarsa Akkas harkaan toba ol qabadhu. Ayi. Ani qabadha. Yoo agaran lakki amman garsiistu. Akkasi akkasi Maal bakka ariifadhu. Laalloo walumaan laalloo. Ta'uu nama keessa laaluun kaan jiru. Kun dhagee alaan dhageessa. Waan Bakka afaan badaa. hojii jira. Kan yuutuubii diimu kan yuutuubii ta'e daandii jira bakka ho'i. Usaa yaa fudhatu. Wayii egaa fudhadhu ati akka ta'e. Hayyee maal jette? Saniifuu isiin galata guddaa waan na biraa qabdu. Maal sii goote? Haasawatti dhiibsa? Maal sii goote isiin? Maal sii goote? Siif maal goote? Maal sii goote? Wanni isiin na goote moo? Kana sani sani jee yoo takka takka sii taate himee tuun fixu. Galata namaa akkamitti? Nama galata namaa godhu akkanaati. Yaa gawwitti yaa geelee ati as mara. Isa geeffatte. Maal isa geeffatte? Ati. Walaa takka yaadde. Ani namni takka naa yaaddee kan naaf hin binne ni beektaa? Ati immoo waan naa yaaddee galata keessanis akkatti naa ibsitu dhabdee kan naa guutuu naa bitte ibsa galatoomii. Bikkaan si kan beeku silaa manaa taate dhiisimee himuullee hin taatu. Fayaa takka hin jeeti. Dhaaba sii kennama. Isin bas yaani hedduma akkasimmoo Akkam? bakka yaa yaa taafa. Yaa abitti ta'e biyya muru jiru biyya jiraan balleessa. Maradhu hayaa ta'in isin dhorkineen akkana namarra horisuun tun bareedduudha. Namni namarra hin bareedi jee akka namarra horisa hayaa tasa meelanna. Awwa ta'e haadha biyya isa. Garatni keessa kophaatti haa ta'u kaa nama bara isaaf hin galata himu jira. Viidiyoo murutti jiraami. Akkasii afaan keenya tokko galatoomi. Garuu ati maal fila kana qisaastee mee waan guddaa kanaa bitame naani. Mee maaliif? Laa kun maal rakkoon qabu maal rakkoon qabu waan inni sii godhuu fedhe san anilleen Akka hin jee. Gattaa atiin nan dhaabbadda. haa dhaabbachuu rakkoo miti akkuma hin deemin. Qaba qaba. Maal? As waan namaa fidaa kaa. Laa As kaa. Haa fida. Laa maal rakkoon qabu maal maal himuu feete? Maal kabbeeyyite? Maal kabbeeyyite? Wanta kan baasne. Maa achi kaaddaa kaa ati yaa'attee nu fudhadhu dhaabbadhu. Laa ani shukla kaas yaadee ibsa shukla daawwattoota. Daawwattoota osoo hin ta'in teetiin na jira hayaatti. Maal jechaa jira? Kalaas fudhadhaa si kaameeraa. Dhaamsi. Itti oofadha. Dhaamsitee? Itti oofadha. Itti oofadha. Dhaamsitee? Dhaamsi dhaamsi. Kalaas ayyee maal Itti jette? oofadha. Naa karaa dhaamsi nama. Baru waan jecha jirtan kanaatu baru waan nama gaddisiisaa. Akkam? Isin lamaan kaa. Akkam waan? Jaalala wayii maarree. Naa jaalatu jaalatanii jaalatanii daawwattoota jaalatanii Jaalala isin. Akka jette obboleessi kiyyaa qaalii maalii inni birees akkasitti hoggu kanna ajaa'ibaa tana kannuu jechuun namuma dhugaa wal jaalatu kanna akkanaa wal Kana obboleeyyaa rabbi waliin jaatanii. Inni osoo jaartii isaatiif daabame kurii sii fiduu mushmaa kool. Way qoru kana isin dura nu beektinaa Maayikoorin didaaba. Amma muraayaa Yaa'uuti isin maal jechu jira dahaba jinni jechu jirtanii. Isiniifuu kan Bakka isin darina. yuutuubaa san bu'ee bar kaashii irra naqee siisii bar. Inni Adii. Namaan galateeffachuu fedhe waan san irra baasuudhaaf natti ulfaata. maaltu si Akka fedhe yoo ta'e. galateeffata oomaa jira malee. Deemi gaara. Qaanyi qaanyi. Qaanii maali? Ibsaan qaanii jinni hin beeku. Nama sadii. Usmeen hafe adii wal kaama cabsi. Obsa fudhachiistee jirta ammaan tana. Abaa usmeen. Laal hayaati. Silama kaamera shidhaati akkana Waan guddaa hangana beeku kana gisee sii bite. An takkaa bishaan kana naa bite. Anaa sii bitu. Anaa sii bite. Ati badala isaa bultee. Maal naa bittaati? Ati naa bitii si jee jaarsa jaa naa binne ati naa bittaa hayaati salleelan nabi. Isa gaafadhu. Isa gaafadhu. Haa kottu. Bar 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 yaa hayaati akkamitti kana na godhu. Mee bite afaan bittan san. Tun faayo waan qaalii diriis irraa. Wanni qaalii naan hin malle aslan. Aduun kun aartee aartee faqasisaa miti. Akkasii dhiisuure. Kaamera as dhaabte kan silaa maru ammas lafa. Amma ati silaa baar silaa naa bite. Ni fedha. Ni fedha. Ni fedha. Anaa moo? Anaa yaa bite moo? Maal qaba obboleettii isaatii? Obboleettiidha. Obboleettiin biyya tana ni jirti. Aywa shamsii fa'aa ni qabaani. Ati ni qabda. Nuti hin qabnu ribaa raba bite. Hin qabnu. Galaggisa ilmoo namaa. Ati us. Dargaggeessa. Ati us. Maaliif dhufa? Wayi arramaa. Maaliif dhuftee barre? Maali? Maal mucaa? As kekaa burru karoora gaddaa burru. Kaamera as dhaabsine waan hunda dubbanne isaa. Amma kan murree nyaata murree. Sosoban beektu lola malee maali? Sabaa naaf ittanii tigi. Aboo gattaa Anaaf wanta ittanii suuraa tigi. Ati wanta- barsiisuu kan dubbii kana kana godhu. Isa amma dubbii. Ati waan kana kan yeroo. Maal maal Kaappan faayo akkasii miti faayo qabbanaa haa. maal godhan taate? Qabbanaa haa jechuun si irraa ni Maatu katastaa waan takka naan bitin inuma akkana. Eessaa fuutee maallaqa isii bittaan kan. Eessaa fuutee kiyya fuutee banni ulaalanne akka jilaaladhee dhufaa na dura isimee maallaqa kiyya. Maal? Kanumaan fudhadhee gurguradha. Maal godhata? Maallaqa kiyya jenna jiraa fuudhee si bitee ayaat. Maal isaan mana kedi? Qabu maallaqa qabu mana isra bisi. Maallaqa qabu. Maallaqa kiyya fuudhee bitee. Ana maal waan takka. Waan kana maallaqa guddaa bitata kee qofaa miti qaba amata meeqa walitti dalagee si achi dhooyse. Itoophiyaatti maallaqa bitee. Bitti nuti Itoophiyaa bitannee jedhin. Bitti nuti. Halaal bitan gawaan. Amma raayi. Waan gurguraan akkasuma ni bitaa. Maal gurgurtaa keenya dhaggeeffadhu jirjirri kan hin bareedu. Haflaa kana osoo naa qopheessa kan naa tanaa bituu fi Kennaa kiyya ammoo keekeetti maal inni? maallaqa kiyya haayat maallaqa kiyya bareedu kiyya na dhaqi. Mana arabaa kana ni beekama akka taate dalagan. Laal gaaniin dalaga bultiin naqee dalagaa. Makiinaa binnee dachii binnee horii binnee mirraa binnee baajaa binnee obboleettiin hima bituu hin danda'u. Ampuudha dalage bakka siin haraan dhibisu itti fide isaanii warreen Yaman jiru guutuu yoo walitti deebi'ee waan har'a bitan kan isin bituu hin dandeenye. Amata meeqaan biyya akkana ta'e. Amata meeqa. Ati godhattee numaatu kana taa'ee. Akka. Amma laal. Eessaa dhufee jiru gaafa gaafa nama Obalaa kan balleessin itti naasi maali? Aboo dhaabadhu jiyoo jiyoo dhaabadhu. Qabaa qabaa. Ayi. Jiyoo dhaabadhu. Piraankii dhalaa piraankii. Piraankii taatee jirta kaameraan hojjetaa jiran. Kaameraan shidaa jiran garee bundanaa piraankii ajaa'ibaa taatee jirta ammallee deebitee sadaffaa piraankii baay'ee. Piraankii si goona habiibti. Waan kana hunda yaadannootu fidee. Hayaatumaa si fidee. Kana jedhu keeka balleessite maal akka kun. Maali ati maali maali isa? Way kasiisa dubbiin maal kun biraan kisiin jenne khalaas maal barbaadda sanii achi laa. Khalaas. Afanti Kooti bas. mana keessa akkami akkamitti jiraa jirtu? Walaa gurbaan kun sabri qaba. Bar mucaa waan kan Kun Irraa naqin adii isaa. Allahi wa barakaatu. Sammuun dubbatu. Wallahi amma Irrumaa gadi barisi irrumaa dhuga bara. خلاص Khalaas biraan kisiin jenne ati nama yuutuubaati waan akkana nurra dhiisu. Yuutuuba yeroo waan akkana namarra dalagee haanarra dalaganii haana kana namarra dalaguu والله Kana booda daawwattoota keenya wallahi biraankiin hin jirtu. Dhumurree wallahi afaan Oromooti afaan Islaamaatiimi. Waan faatanuu irra dalagu jirtanii La amma hin dareenu amma hin dareenu halas. Amma Bara akkana goone fuula Akkuma sadiitti rakkachuu jira barmaatu maal ta'u jira. Ay, wallahi, Lubbuun asitti argite. Ati maal fa'a? Ati maal dubbatin warra maashoon ta'e maarraan ta'e Gaasa fixee jirti. Eeywa. La la la. Akkasitti hordofsaa fi kabajattoota keenya amma karaa sagantaa. Khalaas. Akkasii hordofsaa fi kabajattoota keenya ulees kabalaas wantoota hunda kanneen jiraarra. Boksiin tumamu jirra qabnee galgala irraa eegdee faayaan tumu jirti. Sanuu xiqqeessite jettee akkasii maatii miti maatii miti. Maatii miti. Boy boy. Dhufeetiin jira gaafa maal feeta? Akkasii hordoftoota kabajattoota keenya ammaa kan dhugaa san hin naqe akkasni murannee ni nyaannaa ni sirreeffannaa.